Nagaan keenya kabajaa isiniif haa ta'uu akkam jirtuu hordoftoota keenya hordoftoota Gonfoo Miidiyaa. Bagaa ayyaana fannootiin isin ga'e jechaa egaan guyyaa har'aa immoo yaada tokko isiniif qabannee dhiyaanneerra. Innis immoo hordoftooti keenya hordoftoonni Gonfoo Miidiyaa yoo maal isiniif dhiyaate barbaaddu? Yookaan immoo mata duree maal jedhu irratti yaada barbaaddu? Waa'ee maalii yoo isiniif dhiyeessine barbaaddu? Yeroo kana yaada keessan akka nuuf qooddan barbaannee jirra. Karaa miidiyaa kanaa barumsa garaa isiniif dabarsuudhaaf fedhii guddaa qabna. Isinis immoo maal irratti akka isiniif darbu yookaan immoo waa'ee maalii irratti barumsi akka isiniif darbu akka barbaaddan komentii jala nuuf kaa'aa. Sodaa tokko malee yookaan immoo wanta fedhii keessan utuu hin sodaatin akka nuuf qooddan jaalala Waaqayyoon isin gaafannaa. Eebbifamaa nuuf jiraadhaa isiniin jenna.